സകലേ പിടിസുമ്മ ഒറോമോ തീം. സകലേം പിടിസുമ്മ ഒറോമോ متر باندی کلا سگل کلو ہرزی کمہ کلا شنیف اب بافری افتگ جمر رتی جما تافی دل بطا گل گل ساعتی سدیتی حگ ساعتی سدیتی فولکات افان ارومو دین روبی امو گل گل ساعتی سدیتی حگ ساعتی سگلی افان ارومو دین والدرا روبان اپی لے دبرسو اما جر کبام کون سگلی بلی سمم ارومو دین babaaroo ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattoota hordoftoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa qophiilee har'aaf qabnuun isin beeksifna. qophiilee kan isin beeksisuudhaan hanga xumuraatti kan isin faana turu aan waaqoon oleeti. oduun jalqaba qophii keenyaa irratti isiniif dhiyaata. oduutti aansuun sirni mootummaa bilisaginnaa yakka tokko malee hoogganoota abaa'oo mana hidhaatti ugguree jiru haal duree tokko malee gadhiisuu qaba jechuun ibsa addi bilisummaa oromoo baase gurraan isin geenya. xumura sagantaa keenyaa irratti ammoo haasaa jaal koloneel Gammachuu Ayyaanaa kora miseensota abaa'oo kaaba Ameerikaa irratti dubbate ta'a. hundumaa hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'uun nu hordofaa isiniin jecha oduun kunooti. akkam jirtan dhaggeeffattoota keenya oduu yeroo kanaa qabnu sin dhageechisna. oduu yeroo kanaa kan isin dhageechisu aan shumburaa odaati. qondaalonni abaa'oo olaanoon torban dura mirga bilisaa baafamuu isaanii mirkanaa'ee akka hiikamaniif manni murtii aanaa godina addaa naannawaa finfinnee magaalaa buraayyuu ajaja dabarse. adoolessa 18 bara 2022 manni murtii aanaa godina addaa finfinnee magaalaa buraayyuu galmee qaama bilisa baaftu qondaalota adda bilisummaa oromoo himannaa tokko malee